فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها الناس، عباد الله، yaadachiifni شيئا من قصة موسى، waa xiqqoo wahii oduu Nabi Muusaa irraa ta'e yoo feete، مما يتعلق بالعاشوراء، waan guyyaa arra rarra'uujiin kana keessa. Guyyaan kun seenaadha qaba. Arra Jumaa miti, Ashuura soomanteeti. Ashuuraan ati soomante tun oduudhaa keessa jira. Kana keessa oduun kanarra raatu oduu Nabi Muusaati jiraa jedha. Dubbii tana keessa jireenya keetiif akkaataadhaa sii jira. Oduu Nabi Muusaadhaa har'a dubbatuu keessa Ashuuraadhaa walirra boodarra sii dubbatamuudhaa ta'a. Magaalaan hundi meeshaa isin naggadamtu geessan. Guyyaan har'aa oduu kana fakkaata. Kanarra deebi'ee jireenya kiyyaa keetii keessa jira, akka dhaggeeffattu duuba. Oduu Nabi Muusaadhaa من مطلع، jalqaba isarraa Rabbiin keenya: نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. Rakkoon hundi guyyaa itti raawwattu qabdi. Namni baroodee hundi gaafa cabu qaba. Fir'aawni isaa baroodee hisaabaan ala ta'ee jee likki deebisuudhaaf jecha Muusaa itti uumne jee bara. Hogguu kana akii nama yaada manaama jurjurree waa arkee jedha. Kana dhufanii itti himan. Mootummaa ta'e nama fudhatuutu barana dhalatuu deemaa jennaan, manaamni kun kana fassaramnaaniif nama dhiira tahee amata kana keessa dhalatu maqaa isaa, dubartii garaa qabdu barreessaa, nama dhiira ta'e hunda ajjeesaa jee murteedha. Rabbi biraa Muusaa ni erginaa murteedha. Rabbi biraa Muusaa ni erginaa murteedha. Fir'aawni dhiira tahee nama dhalatu nin dhabamsiisaa murte. Tafsiira Ibnu Kasiiri qaba. فالله هو الغالب. Rabbiin kee isaatu injifata. ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. Kanarratti asitti as jala wanni jiru qadaratti amanuu jiraa jeniin. Yoo Rabbiin kee ni jiraatta siin jee, abadan abbaan fedhe yoo fedhe samiidha qalama godha malee yoo mijjatteef. Abbaa if dhibee if dhiba malee, yoo Rabbiin jiraadhu siin jee numa jiraattaa dhabarta oduu tanarraa. Kana keessatti aalimtichi tokko gurbaa tokko isaa yaadda'u jiru dhufe jedha. Aboo, mee waa sadi irraa deebisaa naa kenni, Ibraahim ibn Adham jedhaniin. Waa sadi irraa deebisaa naa kennii jee, yaada keetti deebita. Hayyee, wanni Rabbiin hin beekne ni jirtii jee. Yaa sheekh, jirtu qaaniidha jeen duuba akkana jechuun. Tole. Duuba qaaxaroo Rabbiin sii dabarse wanni sirraa irrisu ni jirtii jee. Hin jirtuu jee. Aboo, waan Rabbiin ni jiraattaan je'ee qooda Rabbi sii qoode. Wanni biroo ka Rabbiin sii ajaje ka harkatti karaa kana hambisee zarafaan ni jiraa jeen. Narra ni jira, Rabbi kiyya irratti hin jiru. Si galtee, narra ni jira. Namni na harkaa fudhatuu ni danda'a. Rabbi harkaa fudhatuu hin danda'u jechuu kiyyaa beekadha. Jiraahii jeen, hin jiru jeen. Waa sadeen kun sii galee masilaan. Mee yaadadha. Mee yaadadha. Mee waa sadeen kanarra jiruu teetirra qooti. Waan Rabbiin hin beekne jiraahii ka yaadaan cinqiif gootuuf. Hayyee, dhugaa. Waan Rabbiin ganaa siin qaddariin harka tuutee isaahii ka cinqiif gootuuf hamilee ni qabdanii isin. Ni qabdaa, lubbuu tee mari'achisi. Haa akkas taatu, umrii Rabbiin sii qoode dura ni duutaayii waa sadii. Waa sadii. Hinduu san taatu duuba cinqii tee tana faayidaa tirfi namni hogguu naggadu wayiin galcha jeeti. Maaliin galcheetteen laffaataa jeen, yaadni cinqiin kun laffaati. Maaliin jijjiire jetteen laffaataa؟ فما فائدة حزنك، deebisaa naa kenni jeen jedha. Akkasuma ammaas kana fakkaatu. Shaabiyyii janiin. Tokko ka yaadda'u jiru dhufe. Aboo, waa sadiin si gaafadhaa naa deebisii jee. Wal fakkaata dubbiin kun lachuu. As dura akka dhageessanii jirtan isinin beeka. بارك الله فيكم. Qadaratti amanuu walirra ra'a. Oduu Nabi Muusaati. Muusaa Rabbiin siin jiraachisa jeen. Firoomni kanaan si godha jeen. Abadan wahumas taate taata malee. Yoo Rabbiin kee qaddare huma jala muri. Jala muri, wahuma takka illee kana deebi'ee wayin si gaafadhaa naa deebisii jeen. Aboo, waan ni harkattaa Rabbiin siin dabarsin nin harkadheettee yaadaa ni qabdaayii jeen. Waan Rabbiin dura dabarse boodan ni aansitaayii jeen. Hay. Duuba kana taatu. Yoo aalamni kun walitti qabame. Rabbiin waa sii qoodeetii miti jee nin dhaba jettee ni yaaddaayii jee hin yaaduu jee duuba faayidaan yaada keetii hoo maalii jeen. Haya yoo Rabbiin ni jiraatta siin jee yoo Fir'aawni siin dhabamsiisa jee lubbuu tee qadara Muusaadhaa dabre godhi cinqii si jirtu haada sitti hidhame Fir'aawna sitti hidhe godhi yoo inni jirne ni jiraatta jee niin jiraadhaa tana fudhachisitu abadan. Ka kana fakkaatu akkasuma hadiisa tokkotti nabiin sallallahu alaihi wasallam ashaabticha barsiise. Yaa mucaa wayin si barsiisa jee. Waanin si barsiisu keessa Rabbii kee tiifadhu jeen amrii Rabbii shari'aa Rabbii diin Rabbii tiisi jeen. Aljazaa'u min jinsil amal. Namni waan dalage galata galfama. Eeggadhuu jeen. Yoo Rabbii kana jabeessitu amrii isaa jabeessitu si jabeessa. Tasaa eegdu si eega. Waan facaasan galata murataniin akkan. Aljazaa'u min jinsil amal. Nama amrii isaa jabeessu jabeessa. Nama amrii isaa tiisu tiisaa Rabbiin. Yaa Rabbi hamtuu irraa na tiisi hamtuu jalaa na baasi. Yoo tasaa si bira jabduu taate atillee jabuma. Haa kanaa wajji wahiin sitti himaa jeen. Kottu teenya bira geetiin jira. Wahiin sitti hima yaa mucaa. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uuka bishay'in. Uumaan Rabbii guutuun min Aadama ilaa qiyaami sa'a jinnii fi insiin bakkatti waan takka si godhuu irratti faayidaa sii fiduu irratti diinii fi duniyatti wahi sii goona jedhanii aalamni kun yoo wali qabame waan isaan sii godhuu deeman san yoo Rabbiin hin fedhin abadan hin arkadhu jii akkanuma if amansiisii taayyeen jedhe. Kun Rabbi malee waa takka hin abdatu jechuu beekadhu. Qalbiin isaa uumaa Rabbiiti kajeellaa waan takkaati abdii waan takkaati tanaa je'ee imimmaan qalbii isaa uumaa takkaaf hin buusu. Tuffiidhaa miti maanaan kanaa Rabbi malee waan abdatu takka fixee jireenyi. Awwaa akkanan seene waan jaan hin qabu. Gaafa nadaamaa bar namni kas ja'a. Laa miti abshir. Darsa kee waan qabdu bakka hundaa galfadhuu Rabbii kee malee waa takka hin abdatin jeen jee. Yoo Rabbiin siifiin godhaa je'e malee abbaan fedhe waan takka naan godhuu tana jala muri jeen. Haa yoo Rabbiin ammas akkasuma beeki jeen namni wali qabame uumaan Rabbii guutuun bakka si wal mari'atte abalu tokko bakka goonaa gara nu gubee aboo hanga kana lafarraa dhabamsiiftu nutti jiruun teenyan jirtu irratti yoo walii galan jeen. Waan isaan irra walii galan san yoo Rabbiin humaa ta'uu qabdii murteessuu baate abbaan fedhe waan fedhe sin godhu. Ka if dhibe if dhiba malee abbaan fedhe qooda keen irrisu amani jeen jiru. Laalla bakkuma tana ka karaa nu godhe ka hangana nu hayyame bilisummaa mal barbaadde asii achi bilisummaa jechuun bilisummaa qalbiiti gabrummaa jechuun gabrummaa qalbiiti kajeellaa bakka arkite tadhayxuu fi sodaa bakka arkite tadhayxu jiru jechuun raahaadha. Raahaa keessaa kunoo abaada maxxaree fixee maal goota amma tana booda Rabbi malee waa takka hin abdatin mitira achi fageeffadhu hangachitti. Rabbi malee waa takka hin sodaatin mitira achi fageeffadhu hangachitti maaltu sitti hafe asii achi illaa raahata lallaal hayaatan xayyibaa jiraachifnaa Rabbiin jee wali ba'uudhaa deema duuba. Akkana leenjise qadaratti amanuu jedhama. Nabi Muusaan Fir'aawni akkanaan godha Fir'aawni Nabi Muusaa akkanaan godha jedhe. ولسان القدر يقول تفسير ابن كثير لن نربيه إلا في بيتك أبدا نتات مالي ستات مالي نمنما نما خنا قدسو خبروتي متي سمالي إذا شاء ربين كبر على كل شيء قدير مما يحير العقول أن أفجي كما يقول شارح الطهاوي عقيدة الطهاوية رحمة الله على الجميع إفا قالوا خيسا Dhugaa ta'uu keessa mimmaa yuhayyirul uquul qudratu rabbika ajaa'iba goota. Aadatan namni waa sodaate ni dheeysa jedhan. Duraa fiiganii baaniini akkaan si godhe gartee jedhaniin jedhan. Rabbiin nabi Muusaa Fir'aawna bira geeyseeti ati alaa lafoo jirtaami dheeysinee alas si jalaa baafna miti baa suma sumaan goonaa'u akkam ta'e jedhan amma. Muriidan ghayra muriid kamaa yaquulu ibnul qayyim rahimahullah Rabbiin aziizi injifataadha hoggaa jen jedhe gizee takka takka if yaadadhu jee atummaan waan takka takka odoo feetu kan feene goota jee na dhageessaniisa waan takka odoo feetu kan feene goota jee atummaan tokkichi nam lama taatee maqaa ifiin himta jee maal kajuu fedhaatiin fedhuu dhabee fedhaatiin dirqamaan ta'e jette jee. Muriidan ghayra muriid injifataadha jechuu si qaraasisuu isaa. Qalbii teetirra sumaa kana siif quba qabu ka karraa hin qabne fedhaatiis. Ayyee odoon dhiisees jechaa si goosisa jechuudha. Injifataadha jechuudha. Harkatti kenni Rabbiin kee kun alaa kulli shay'in qadiir. Namni waa sodaate dheeysee duraa bahaani Fir'aawna Muusaa ka jalaan dhoysin hay harka abbaadhaa abbaan dha'uun beeytu san. Bara ajaa'ibaa bara. Isinii galti wanni hin jiru kun dhiiroo. Jala laaltanii dhiiroo. Abbaa qabdee harka abbaa abbaan dha'uun bara humna laafte sitti hin fakkaatin. Muusaa alaa ajjeesuudhaa nama barbaadu jira. Ati si jalaa bakka biroo dhoysuu keenyarra kanummaan isa fi guddisuu suma ta'uu qaba. Harka isaa isaan dha'uu jedhii. Qudratu Rabbil Aalamiin. Ajab! Kana asirra qadara barta. Faayidaan qissaa tana jalaa ati bartu. Yoo Rabbiin jiraadhu jee abadan itti ifaman qulqulleeffadhu, qushaasha hunda xaragadhu, qalbii tee bakka abdatte hundaa galfadhu. Abadan illallah, Rabbii kiyya malee yoon sodaadhees yoon kajeelees wahuma Rabbiin kiyya Rabbii lillaahi Rabbil aalamiin. Oduu Nabi Muusaatiin dhagee ka Fir'oowni akkanaaf hikkate itti mari'ate, quduraa Rabbiitiin dhagee akkanaaf hikka jiraachisee. Taakka wanni ati asirraa qaraatu. Haya, haadha Muusaatii kottu, yaa garaa waa dhale ajaa'iba gootarra. Kana Muusaan zabana namni qalamu kana keessa dhalate. Rabbiin haadha beeksisa godhe. Laqad aataynaaka su'ulaka yaa Muusaa. Walaqad manannaa alayka marratan ukhraa. إذ أوحينا خنام برباد جرابي إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Yaada haadha Muusaa keessa kaayan. Mucaa fuudhi, sanduuqa keessa kaayi, sanduuqa kana fuudhi, bishaan irra kaayi, sittiin deebisuu ta'a hin yaadinii jee. Yaada kana qalbii irra dhufe fuuteeti mucaa kana akkas gootee bishaan irra keesse. Bishaan kuteen hogguu kana haati Muusaadha eega mucaa bishaan irra keessee ergite. Hiiga na bira jiraadhu. Eega haati Muusaa mucaa fuutee bishaan irra keessee ergite booda haati Muusaa kophaa teessee jedha. Yaa garaa waa dhale wayi dhageessi ati. Ilmoo tee yaadadhu, haadha abbaa keetiifis rahmata godhi, mee haadha Muusaatii fi Muusaas yaadadhu. Akka tokko ka ati feetee dhabde, ka himatuu qaanfatte, ka Rabbiin sii beeku, ka cinqiin dubbatuu sitti hin dhiifne biraan gaadhutu. Eeggadhu. Haati Muusaa yaada seente jedha. Waa sadii isii yaachise jedha. An tanaafin sii himuu deema, sossoo'i, wal sossoosa, lubbuu tee sossoosi, siifin himuu deema. Uhibbuka wallaahi laka, siifin sii fide duuba. Sumaa jeetiin sii fide oduu tana duuba. Maal kajuu? Waa sadii haadha Muusaa yaachise jedha. Harka keetiin fuutee ilmoo tee halaaka qarree darbitee eenyu gaafatu barbaadda? Eenyuun si gaala yaa garaa kiyya? Mee kam jettaati? Harka keetiin eega balleessite eenyu si gaalta ati akka keetitti? Kunis yaadatti ta'e yaada. Deebi'ee alla mucaa tokkoon dhabee, yaa ummata Muhammad, mee naa barbaadaa jeetiin afaanuma kiyyarraa buqqifadhaa. Hogguun jee tanaa irra balaadhaa wayii dhagayanii ni jeesanii dhokatee jiraame as dura jalaa dhoysuufi bishaan irra kaa'eemi. Yoo ni hime ni dhaga'anii uuqa barbaadanii ajjeesan, himuunis hin taatu gaa. Ah, yaa madaatii, akkamiin si godha? Hayyee, yoonin akkattiin usa jee imimmaan qalbiin na yaa akkamittiin usuu danda'a? Akki dhalootaa akki ilmoodhaa na nussisiisu. Nin dubbadha juu Fir'aawnaa dhagaa. Duraanumaa maaliin ta'e yoon jee harka kiyyaa godhe alla yaa Rabbi kiyyeette jedhe. Waa sadii yaachise sii galee. لو إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. Waan duraan dhoysa dalayde san wallaahi namni rifate bara. Firraa tanaa mannaa jee gaafarraa fanadda'u jira beeke, dhoowuu feeti gizee takka takka. Qabdee qabdee qabdeeti abaa wakka Rabbi godhee guyyaa gad lakkisanii jira. Haati Muusaa if qabdee jedha. Waa sadiin hin siinju kanarra akka. Odoo Rabbi gajjabeessuu baatte isin silaa huma hayyee kaadat jee bara dhiyaatte jee latubdii bihi dhoysaa mistira kana baaftee kaate jee. Dubbiin mistiraa beeka. Mucaa tokkoon akkatti kana godha. Mucaan qaba. Hay, eessa qabda? Nuti nama alaa qalu jirra. Kottu. Hay. Tanumaa'u rifaatuu keessa. Ilmoo bishaanirra keessa sanii jecha. As jalaa maaltu sii gala? Wanni sii galu kana jala guyyaa tokko tokko rakkoo si dhufa. Rakkoo si dhuftu tana niin dubbadha yoo jette, abalu faan waan akkanaan rakkatee namni siin ja'a nama birattis qaanii yaa obboleessoo. Ati isatti hin haajamne haa ati Rabbitti haajamte waan akkanaa dhabee bar siin ja'a. Haadha Muusaa ni haajamte mucaa kiyyaan dhabee yoo jette ni du'a duraa du'a. Haya usuu hin dandeessu ni haajamte ati. Rabbumatti haajamuu kee kana namni inni bar maarree ta'ee siin jedha. Himatuun taatu gaa. Ee himatuun taatu. Rakkoo usuun taatu yaa haadha Muusaa. Sii karoora qabu. Karoora kee keessa aboo waan akkana akkanaatiin jaaladha yoo jette. Waan akkana akkanaatiin dhabe yoo jette. Yaaboo haajaan tiyya baran akkana yoo jette. Wahuma Rabbitti haajamtu kana odoo si beekanii si ajaa'iba namni ni hoy beeytaati. Dubbatuun taatu ni cufamta gaa. Takka hin dubbatin. Kalaas. Cinqiidhaa beekadhu. Haadha Muusaatii beeku. Karoora keetii qabadhu. Aboo gaafa akkana taate beeyta. Haadha Muusaa takkana taate dhageessee. Hibo asirra deebiteeti. Haajaa teessi odoo himattee bani aadamii nama ajaa'iba. Abaluu baluuf akkasiiti siin ja'a. Yaaboo tunis mashaqqaa dubbatuu sitti hin dhiiftu. Haajaan ni haajaadha. Ni nusa yoo jette haajaan sin ussisiiftu yaa mashaqqaa. Hayyee, haadha Muusaa yoo niin dubbadha jette ni jeesanii, yoo niin usa jette garaa ilmooti tanaa tana iddu jiraatte jedhan. Abshir. Sii cinqi akkasii keessa jiru. Asii baasee hee, gana walitti isin deebisuu yaanaa saniin cinqii tee gana furmaatatti godhuu ta'a furmaata haadha Muusaatiin duubarra koottu teetiifis Rabbii jira. Itti aansee. Muusaa warri Fir'aawnaa ka bishaan baar xarafarra deemu arke jedha. Hay boo sanduuqni kun maal qaba? Faaya qaba waan bareeda gizee irraa banan nama dubbatu bareeda jaalala namaa sirra keenya jeen amriin amrii rabbiitiin irraa fuudhu. Jaalala namaa sirra keenya jeen kalas kana fuudhanii warra Fir'aawnaa fidan. Harma hodhuu didee. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. الحمد لله. Baga Rabbiin Rabbi ta'e wahuma ta'e taabooyi. Himoo laal. Hoggaa takka takka waan takka wali qiyaafteeti ati. Qiyaasa isii haa wali dhuftuu jettee sii dararamu heddu beeytaa beekadhu. Wanti tun wali dhufu qabdii jetteeti nin qadaade jettee. Sii wali qadaaduu deemu qadaadamuu didde du. Muusaan harma hodhuu dideen siin jee na bira jirtaa haasawa waan irraa fuudhamuu deemu. Ilmoon harma luuguu harma luuydur kattee hogguu luuguu didde. Gizee takka takka manguddoon teenya hogguu haasoytu beeytaati. Hogguu nama araarsuudhaa deemanii dadhaban. Ilmoon luuguu didee tun tana booda waa takka hin qabdu jedhanii bar. Ta dhumaati jechuudha. Jiruun niin qadaada ati jettee guyyaa Rabbii itti xamaaxamaa ooltu tana qadaadamuu diddee. Aboo akka itti qadaaduu hafee dhiisi inshaallah. Muusaa harma hodhuu wanni dhoorkeef haadhaa ilmoo walirraa tola. Harma nama biroon hodhini harma haadha kee teetiiti sii wayyaadhaa jechuuni dubarra naa koottu. Muusaan harma hodhuu diduu kana karoora jiruudhaa walittiin qindeessa jettee afaan irraa dhabuu kee yaadadhu. Aboo ati akkanarraa afaan wallaalteemi akka irra caalu godhuu deema Muusaa fi haadha Muusaatiin walirraa fakkaata haadhaa ilma walirraa fakkaata narraa godhu. Yaaboo namni waa asin jiru nagaan haasa'u jiraan si'a yaa Rabbi kiyya akkamiin ta'an ah way badaadha. Cinqamuu if beeyta maa Rabbii keetirraan dhaggeeffati. Cinqamuu ni beeytaa dawaadhaa maal liqimsin. Baarakallaahu fiika Rabbi kheyrii haram sitti hin godhin. Ah way badaadha. Dararamuu kee ni beeytaa eessa jirta? Gaafa wahiin wali qindeessa jettee jiruun wali qindeessa jettee mee akkuma nama quba hin qabnetti nama if cina harkaan akkana godhi haa ka'uu namuu akka naman arkinii maal jette beeki kanaan na fardiidha. Oduu Nabi Muusaa irraa ka fuudhamu jiruu tee godhatu qabdaan siin jee. Jiruu tee hogguu godhattu maal kaju sii jiruu wali qadaadu jira. Ah tanaan godha tanaan godha tanaan godha ji'ee aboo macarrashaa dubbii geesse. Ilmoo harkattee ilmoon harma hodhuu gaafa didde maal himtaati furmaata qabdaa jiruu keessa. Hogguu kana godhu san tanaa fi tana godhuudhaa deema tarra caaltu san. Haadha Muusaatii fi Muusaa walirraa fakkaataa san. Aboo diin barbaaddaa, ilmi barbaaddaa, addunyaa barbaaddaa. Aboo ilmaanin laffaatee jiruun laffaatee karoora kee ka qindaa'uu dide guutuu haadha Muusaatii fi Muusaa walirraa fakkaata je'eeti. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Akkasitti harma nama biroo hodhuu dide, haakimaan barbaadu jiran, kanaas dide, kanaas dide, irra haa dide, irra haa dide, haadha Muusa geesse kana luuge akkas taatu jeenka. Mucaa kana kabajaa isaa naa eegi, yoo isaati beeke inni ambaaf ta'a. Lalla dubbii rabbii koo qabdaa moo? Booyoo rabbii ol si fuudhuu fedhe, booyoo rabbii sii qoode, abadan sami qalama gootaan siin jee irra deebi'ee jettan du. Laal, yoo rabbi siin jiraachise jee akka feete taata, wallaahi siin jee. Hayyee. Kanaa wajjin Muusaa fi haati Muusaa walitti deebi'an, qaallichi damoosaa kafala. Yoo isaatii ilmoon tun xiyyaa ambaa hoosisa jiraaf ta'a qaban. Ibo haati ilmoo ilmoo dhungatteeti dubbii dhoo isaa tanaas gartee. Haadhaa ilmoo qaama walirratti uumame kanaas yaadachaa, yaa rabbii waa hunda dandeessu ta'e ajaa'iba jechaa. Ibo. Way ajaa'iba rabbii, rabbiin kee kun numa rabbii bari inni bari. Ati akkanaa kun siin ta'u, ati hogguu kan laaltu qoy. Eega akkummaan amma dhaga'u kun dalagaa isaa keessa jiraate. Akki dalagaa tiyya keessa qaddarame kunis isuma biraa dhufe boosan taatu akka irra fiduu deemu irra caala maal haju. Haadha Muusaa goojjoo keessaa baase, yaaboo goojjoo tiyyaa fi ana oduu waliin na dhiifte yeroo tana yaa mana fi hatti quufan. Hayyee, san boodaa maaltu jira gaa? Mookan akka feetu taataadha. Mana keetii irra caala. Haa ja'amuu malee goojjoo ati kushiinaa ati itti dararamaa turte sanirra mana mootis si galchinee fooqii tana yoo jiraatte irra si wayyaa jeen haadha Muusaatiin. Si dararuu yaanu tanaaf manaa si baafne jee. Mucaa baharirra kaayi wanni siin jenneef si harkaa baasuu yaanu sittiin deebisuu deema jee. Mana keetii wanni si baaseef fooqittiin si galchuu deema jee. Ati goojjoo saniif dararamu jirtaa miikalee wanni yaaddawaa oolteef haadha Muusaa yaa tamanaa baate san. Ilma dhabdeemi jiru qadaaddee irraa afaan wallaaltee mi'ate. Muusaan gaafa harma hodhuu dhabu san cinqiidhaa qabadhu. Namni gizee dhukkubee nyaataa dhugaatii irraa walaba guyyaan ati yaadni sin seenne takka. Muusaa harma haa hodhuu janii walii gadiin deeman hin dhageenye ati. Wanni kanarraa dhoorkeef haadhaa fi ilmoo walirraa tolaan siin jee boodarra sitti tollee dubbiin. Gaafa haadha Muusaatii fi Muusaa walitti fidee goojjoo keessaa baasee fooqi galche, dubbii tana lamaan duubarra maal jetta? Waan takka takka ka nin tolchaa beektu. Ka tolchuus dandeessu. Ta toluu jidduu jira. Ka harkummaan kee godhe. Haadha Muusaadhaa ka baarirra keessisan. Waan takka takka ta yoo nin qadaada jettees qadaadamuun isiidhaa amrii laaftuudha. Laffa'uun sirraa nafu. Walittiin qaba jettee afaan irraa wallaalte. Yoo cinqii teetii lakkoo isan qabdu. Yoo amriidhaa amriin laaftuma. Mookam. Iyyanii dadhaban amriin laaftumaa narraa fuudhe. Hayyee. Yoo cinqiidhaa waan kana harka keetii godhe baharirra gaafa keessu san. Gaafa tokko tokko rakkoo jirtu yaa rabbii kiyya tanaan dhabee rabbitti himattu yoo si dhagaan rakkoo. Rakkoo himatuun rakkoo ka rakkoo ta'uun isiidhaa dhugaa. Hibo waan inni boodarra dhufeen dhageesse. Waa sadiin hime eegareefu. Muusaan Fir'aawni Muusaa dhabamsiisuu deemu qadara. Yoo rabbi si jiraachise numa jiraattaa, fakkeenya sadiin dubbadhe. Yooniif karoora tokko haajamtee haajaa tee dubbatuunuu qaanii taata. Aboo akkanaa wajji jiruu sitti hin dhiiftu. Banii aadamii sirraan usu. Yaa haadha Muusaa, yoo niin hima jette ilmoo. Yoo niin usa jettees ilmoo. Yaa bokkanaa wajji yaa cinqii akkasii wanni gaafa san hacuuccaa san sin murteessineef goojjoo teetii si baaseetiin fooqis si galchuu deemaa duubarra naa koottu. Agartee? Aboo waan takka tuhuu numa dandeessa. Kan inni godhaa beeku kanuma laafaa rabbiin fide sirra cufe gaamaa qabiidha. Harma hodhi janii dadhaban nin araarsa hoggaa jaan maal taatee amrii qadaaduu danda'amtu. Walittiin qadaada jettee ka afaan irraa dhabde. Guyyaa rabbii hin daganaa irra deebi irruma deebita. Irra deebi irruma deebita qadaadamuu didde gaafa inni qadaaduu dhufa gaa'ee. Haadha Muusaa harma hodhi janii dadhaban. Harma biroo ka inni hodhuu hafee daahi. Haasawa kana guutuu jala jiraadhu. Qabxii sadiin si hime. Aquulu maa tasma'uun wa astaghfirullaha al-aziim min kulli dhanbin fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim. الحمد لله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، oduu Nabi Muusaa har'a Ashuuraadha jirraa qaban. Oduu tanaa fi guyyaa kanaa fi oduu tanaa walitti dhaabbataa boodarraan sii dhufuudhaa ta'a. Jalqabni dubbiidhaa qabxii sadeen dhageesse kana ka kanatti aanu. Muusaan akkanaan guddatee akkanaan nabiyyii ta'ee ergamee Fir'aawna dhufe boo. Aboo, Rabbitti amani jeenii bara. Aboo, Rabbummaan itti amanaa jenuu namalee hin jiru jee qaallichi. Way fatanaan mashakkaan dhufte Rabbi sin mokorin. Kana dhaaddannaa eegale jedhan. Laal laal. وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. Bishaan yaa'u kun kabajaatiyyaaf lagni na jala yaa'a jee. Himoo aangoo teenya baruu yoo barbaaddan, aangoo teenya baruu yoo barbaaddan, rabbukumul aalaa ta'uu kiyya yoo na baruu feete, waan jiru yaa mashakkaa. Hayyee, bishaan na jala yaa'u kun kunoo milikkata kanaa hima jee. Bishaan itti dhaaddate kana duudhaa ta'a. Aadatan jedha. Namni darajaa takka harkatee darajaa saniin fatanaa bahe waan saniin yoon xiqqaanne malee gaalibatti hin du'u jedhan. Innal quwwata lillaahi jamii'a, jabeenyi guutuun Rabbumaa fi salliqiidha sii kennine jechuutti himuufi jedhan. Kitaaba warra dawaa tasiil irra jira laal. Kitaaba kanarra aalima tokko jira. Maal beeka jedhan inni? Faalij beeka jedhan, kana wal'aanuu beeka jedhan. Tokko juzaam kana wal'aanuu beeka jedhan. Inni tokko ka biroo wal'aanuu beeka jedhan. Faxina kanaa jechuudha. Qabeenya ilmiin tun qabeenyaa beeka. Kana keessa inni qudhaniif jedha. Gaafa du'uu deemu jarri kun sadeenu waan ittiin cimaa saniin du'e jedhan. Dheengadda liqii sannuu sii kenne malee. Innis maamma abbaayye waan sannuu sii kenne malee. Meeshaa galtee galchitee deemuu qabdaa waa taatu. Allahu a'lamu bimaa araada, waa sii galu waa'uma sii galchuun barbaadamu. Gaafa ka kheyriidhaa akkana namni waan takka hogguu hisaaba irra gammadee ol fuudhe beeke booda keessa qalbii cabuu dhufa. Akka inni deebi'ee Rabbuma irra guuttatu. Hogguu waan takkaa quudhite, hogguu waan takkaa quudhite, ahaa, xiqqisho if yaadadhu, ni dogongorte, kottu Rabbi irra guuttadhu, yaamina juu dhufaa qabadhu. Ajaa'iba Rabbiiti jiru. Kana Fir'aawni faan if ajaa'ibee ittiin if yaamee maal gaafatta gaafu waraqa fudhatee wii. Hogguusi Muusaan Rabbi kadhate jedha. Yaa Rabbi, kana bakka narraatti godhi jee bara. Akkasii ee akki taatu jee. فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Du'aa'iin isin kadhattan qeebalamtee jeen immoo bakkuma sana irratti ziqjii gizee hunda caayaa tanaan dhabamin. Isin Islaamni warri soomana Rabbi abdataa baatan, aboo, du'aa'ii kadhattanii ee gizee hunda qalbii tee Rabbiin naaf qeebalaa fi akka Rabbiin jaalatuu fi ibaadaa biraas hin dhabin. Caayaa tanaan dhabiniin si hin dhabaminiin siin jee. Oduu Nabi Muusaati. Guyyaan soomanni irraa kun beeki shukriif sooma namaa adda baafattee ati. Ati jalqaba qadara oduu Nabi Muusaa khulaasa duubarra sii fiduufiin ta'a na bira jiraadhu. Yoo bira jiraatuu baatte wallaahi si dabruu ta'a. Kanarra deebi'ee gaafa oduu du'aa'ii nabiin kadhate, nabiyyiin Nabi Muusaan kadhatee qeebalamte jeen jala maaltu jira? Akkanaa jira, akka malee fudhageessu kanaa jira. Haa gaafa namaa ba'e beeki. Ka ati niin fixa niin dhabamsiseettu xiyyitii ati nama qiyaafatteen si dhawaa bar Rabbiin kun bar qadirii bar. He alhamdulillah, inna Rabbii alaa kulli shay'in qadir. Wallaahi siin jedhe. He xamada namaa kaayan namaa abbaatti galcha. Fir'aawni kiyyee jara kana dhabamsiisuun qabaa jee. Rabbiin Muusa beeysa godheeti inni nuu ni dhufa silaayi ni xilamee moo kam jaarsi ni xilamee bar Fir'aawni sun ni xilamee beekan. Ati nama hanga kee fudhu biyyaa deemi jee. Hay yeta abbaatu eeysa baati jee bar xarraqummaadhaa beekan xarraqummaa keeysa eeysa na jalaa baa nama si dheeyse maal goota? Nama si dheeyse jalaa maal goota sila? Ari'attee uumi? Siif deema malee. Sif fedhee Rabbi sitti hin fedhin balaa. Hayyee. Kana bakkuma isaan jiranittuu dhabamsiisu qabnaa jee jala bu'ee jaa. Hogguu kana baar bira gahe. Hogguu baar bira gahu. Firoowni duubarra dhufe. Fuuldurri baar cufaadha. Hogguu kana aboo Muusaa dhumne akkam taana jedhanii. An Rabbiin kiyya bikki inni itti na ajaje asii. Abadan na ajajee bilaash nan godhu jee jedha. Ah yaa dhiira innahu kaliimur rahmaan nabiyyii Rabbiiti bar eenyu seete. Awwanni asirraa oduu tanarraa na ajaa'ibsiise. Namni gaafa bal'oodhaa Rabbiin qaba je'ee ju'ullee numa qaba. Gaafa dubbiin wal geesse callaa haasa'uun qaaliidha narraa fudhu duuba. Muusaan Rabbiin kiyya bilaash nan godhuu gizee taanii silaa inninuu nabiyyii Rabbiitii fagoodhaa beekkadhu. Wabbar waan asii nama asii asiitii miti beek. Haa ta'uu dubbiin haa sii galtu. Gizee nagayaa abshir Rabbiin qabaayii nama hundaa dhiira duuba. Haa hoggaa dubbiin wal geesse hogguu hifattee dhagaa chaarjiin sirraa dhume Rabbiin qaba jechuun beeki yaa akii bar qabeenya itti haajamtii qabadhu. Bishaanii wal ga'e as jira. Fir'aawnaa duuba kana jiru. Inna rabbii sayahdii. Husnu dhanni billah wa kamaalul yaqiin li rabbil aalamiin. Kana qabaatu isarra qajeelche jedha. Kana bahar dhahi jeeni bahar dhahee bahar hogguu dhahu bishaan kana keessa karaa Rabbiin baasee Rabbiin kee qadiiri waan godhuu fedhe hundarratti farabbuka alaa kulli shay qadiir. Lixikma. Hogguuniif kun ta'e Hulaadhaan firraa itti cufa balaa itti danqaruun gaariidha beek. Wanni si dararaa hundi haa danqaramtuutii kin jee firraa hin danqara jee Muusaanii bara. Lakkii jeen asi fixuu yaana itti dhiisi jeeni. Watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraquun. Bahar kana banaa akkasuma dhiisi haatti seenanii jeen. Hogguu kana hogguu balaa si fedhe jeeynummatti kaasaa beek. Hay isin warri aangoo tiyya wallaaltan. Isin bira kutee bishaan kunilleen aangoo tiyya bare. Eneekko hoggaayyuu yaa akhi warra maaliin si himatu. Subhaanallah aziim. Laal laal isa akkana jiru akkasi seene seenuu seenuudhaan irraa fixi bakka halaas. Mookam isa akkasi seene. Hay hoggaa isaa walakkaa ga'an bahar fidee Rabbiin irra diriirse gaara ati gartu kana wal qixxeesse fidee. Kutee ee kutee siyaasaa janiiti aalima hoogganaa waraanaati islaama keessatti Salahaddiin Alayyuubii janii siyaasaa as dura isin himuu ni yaadadha amata tokko dura. Hogguu lola ajajaa waraanaati kaafira dhufee lole lola kana ka lolu ummanni inni loluu ni jiru kun mishigii jechuun kun afaan nuti beeknuttis afaan biroottis dallawa dallawamee jaarame hawaa keessa dhokatan jechuudha. Jarri hisnii jogola kana seene kaafirri kun seene cufaadha. Haala kana jiru ifuma dhibe. Haaya. Bootaa waraanaa qabataniiti hisnii jogola cufate kaafirri kun. Ajajaan waraanaa kun kaafira kana mana seenanii keessaan danqaratanii akka itti mana keessaa gayyaasu siyaasaa baase. Na wajji jiraadhu. Siyaasaa baase ajajaan waraanaa kun. Akki godhe nama hangaa waa xiqqoo tokko ajajeetuma achi dhaqii jeen. Achi dhaabbadhu. Xiyya xiqqoo olarii olarii. Hogguu namni hogguu isaan si argan akka nama dheeysee akka nama sodaatetti isaanii si arku waraana kee fudhu fiigi jeen dura. Hay hay jee hoggaa akkasin laalu. Hee ari'anne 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 hoggaa jiru. Hulaa raabaneetuma ganda jiru guutuu karaa alaa jeen qaba. Kun achi fiigeetuma siyaasaan sitti himu jiraan irraa fuudhe. Kun achi hayyee abbaa bakka jirutti bootaa qabatee eegate. Hoggaa isaan gayyaanii dhuman duubaan shir numa jeeni bar Allahu Akbar ajaa'iba goota amrii. Fir'aawna biyya bishaan hin jirre jira. Bishaaniin dhaaddateemi asin nyaachisuudhaa deemaami. Yoo isaati inni Fir'aawna Muusaadhaan dhabamsisa jeeti. Nuti Muusaa wannichi dhaqi jennee Fir'aawna biyya tanaa baafnee asi galchuu yaana addasii baatee jirti dubbii. Beekumsa Rabbii keetii takkaa jala laaltee ati. Faayidaa irraa fudhatuuf takkaa qorattee ati Quraana kana takkaa jala laaltee ati. Al-hikma har'a eeyta waa jalaa sii galee ati masla. Isa kana asii fuudhee biyya bishaan itti nyaadhamu kana geessuudhaaf akka nama sodaatetti. Inna haa'ulaa'i la shirzimatun qaliiluun wa innahum lanaa lagaa'izuun. Ba! Boo kun ummanni akkamiin nu aarse jee bara. Kabajaa teenya tuqanii. Firoon ajaa'iba beekan. Kabajaa teenya tuqanii. Nu aarsee jira. San waan ta'eef isa kana maal godhu qabna? Amman dhaqee dhabamsiisa. Yeta abbaatu na duraan bahu. Hiikimman dhaqqabaa. Hoggaaju ka'ee karaa bu'ee jedha. Amman dhaqqabaa jala. Ka waraana dura fiigee warra mana seenee mana itti qollofate alatti yaafate dhiira takka dhageessee. Yaa subhaanallah. Haya si jalan galin haa sii galtuu fedha immoo ani ati si jalan galin si wayya siin hin jee duban kana deebi'ee. Maal jeen Muusaan namticha kana du'aayii kadhatee du'aayiin arrarraa qeebalamte akka bishaan nyaate kanatti. Rabbiin waan qaddaru wayiif qaddaraa gaafa kara bishaanii oofus wayiif oofe. Du'aayiin tee qeebalamtee gaafa je'een. Arra qeebalamtee guyyaa arraa arra ashuuraadha. Koottu gaa dubbii wal geeyse ammayyi. Nabi Muhammadiin Madiinaa dhaqee jedhan abbaan kiyya. Jara tokko ka Yahudaa ka soomana jiru dhufe jedha. Ummata aboo maal gootanii jeen. Yaa akii soomana jirraa jedha. Maali soomanni kunii jeen. Kun soomanni guyyaan guyyaa Rabbiin Firoowna halaakee Muusaa nagaya baase. Alla yaa Rabbi yaa ka balaa ba'aa narraa buuftee balaa bakka narraa itti goote yaa arjaa kiyya jee jedhan Muusaan. Alhamdulillah jee soomanee jummata jeen soomanne edda baafadhu jettaan duuba. Tagbaabbaan sii galee laal laal waan ja'amu keessa kamaa yaquulu sheekul islaam amma ati kiin siin jee. Arra soomanni arraan tanaa galata Rabbii beekuudhaaf soomaname. Namticha bahar nyaate bahar isa nyaate san dhageessee mi'ati. Balaa ba'aa narraa buuftee balaa bakka narraatti goote galata Rabbii alhamdulillaahi jechuuf soomaname soomanni arraa. Khulaasatu maa taqaddama. Haasawni eega reefu akka sii galu koottu gaa irraan sii deebi'a. Jalqaba irraa ka'i. Eega reefu waan eega reefu dabarsine keessatti. Akkin siin jee. Aboo jiruudhaa duniyaa irra dhufte yaa nama. Mee na fardiidhaa na wajji jiraadhu. Jiruudhaa duniyaa irra dhufte. Aboo waan feedhan si godhaniimi. Fira'oowni Muusaa niin dhabamsiisa je'ee sababa isaa nama fixaa ture. Aboo jiru cinqamuu kee dhiisi, odoo sababa keetillee nama ajjeesanillee, eega si jeefna je'an, ableen sii baate odoo namallee jeefte. Waan tahee taha malee. Si jeesuufuu odoo si barbaadanii ati silaa jiraatuma jirtaami. Du'aafuu odoo barbaadamte siin jiraachisa yoo Rabbi siin jee. Wallaahi numa Muusaatii fi Fir'oonaa yaada. Jalqabattiin deebi'ee qabadhe. Aboo jiruudhaan karoora baasa jettee karoora tokko odoo inniin tolcha jettuu si harkaa badee. Aboo waan hin fedhuun dhabe yoo jette namaa qaaniidha. Aboo barana Rabbii kiyyarraa akkanaan abdadha yoo jette bar tana kadhatee dhabe siin jedhe yaa ilma Aadam. Yaa ilma Aadam maaluma akkas si fokkise yaa boo ati yaa boo. Ah way bada ana mee dhiisi ati. Aboo dubbiin dubbii kanaati. Yaa Rabbi niin himadha yoon je'e kana. Yoon niin usa je'e rakkoon nan ussisiiftu. Yaa haadha Muusaa mucaa tokkoon dhabe yoo jette dhagaanii hun ijjeesanii. Hiiboo bookkanumaa wajjiini fooqittiin si baasuu deemaaf godhee duubarra yaadadhu. Abshir rakkoo tee ta ati akkasitti afaan irraa wallaalte san ta yoo dubbatte namni ittiin nama tuffatu san tuffatu hogguu siin jan ati badiidha si fakkaatte. Sumaa Rabbitti haajame kana namni si arku si ajaa'iba boo. Abalu waan qabuu siin jaa ati waan qabu hogguu jan maallaqa qofa si fakkaatte. Haajamte ta sarii hunda deebisi akkana siin jaa kana Rabbiin kee hibo abshir Rabbii haadha Muusaatii fi Muusaa walit deebisee Rabbii keeti itti himi lubbuu teetitti. Guyyaa tokko tokko karoora baaftee Karoora kana wali fidda nin qadaada irra deebii ammoo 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 televizhiina guyyaa irraa tolchaa oolan tokko nagari ati. Irra deebisi bakka reefu irra deebi akkana siisi gamanachi ammoo numa jaa guyyaa rabbiirraa. Hee Muusaa saniggeessan harma hodiyyan dide saniggeessan harma hodiyyan dide jiruun qadaada jettee akaafaa meeqa fixxee dongoraa meeqa cabsitee aboo kaabbii meeqa jijjiirtee aboo mana meeqa bantee aboo maallaqa meeqa gootee aboo bakka meeqa jijjiirtee ni affeelteetti affeelamtee itti jijjiirtee jijjiiramtee ayii aboo yaa rabbi kiyya haa amma tana booda anti yaa fixee teetiin eegeette. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Muusaa haadha. Haadha geessuudhaaf waharramnaa alayhi almaraadi'a, karoora ati baasaa ooltu guutu. Muusaa harma hodhi dhalaa taanii geessan waa qadaaduu kee yaadadhu siin jechutti hin jiru. Jiruun tolcheettee qadaadu jirtaamii guyyaa Rabbi. Abshir, akka inni itti qadaaduu hafe haadhaa fi Muusaa fi haadha Muusaa walirraa tola. Akkana caaluun sitti hime beekan. Itti aansi. Aboo san taatu Rabbi irra kaayatte egaa. Warri soomana kana Rabbi kadhataa baatan. Muusaan Rabbi kadhate. Achuma turaa jeen Islaamni hadarasaa sheekanii hawaasni hojjetaan hiyyeessaa dureessi xiqqaa guddaan uumaan Rabbii warri Rabbi abdattan hundi keessan akka jirtanitti eega takka Rabbi abdattan turaa akkasumatti bakka san hin dhabamin. Muusaa Rabbi kadhatteemi bakka san hin dhabamin na bira jiraadhu. Gaafa Rabbi waasii godhe Muusaa aboo shukrii ka gootu. Akkasi Rabbi Fir'aawna Rabbi irraa halaakee soomanni har'aa soomana maaliiti if keessa naa deebisi. Soomana guyyaa 10ffaa jechuun sababni isaa aboo Rabbi balaan irraa dhabamsiise jee soomane shukrii. Ati eega Rabbi kadhatte achumatti turi. Muusaa agartee oduu Nabi Muusaa irraa hin qaree. Gaafa Rabbi sii kenne immoo shukrii Rabbi soomu yoomi Ashuuraa sababa kanaas soomane gaafa Rabbi sii kenne galata Rabbi yaadadhu oduu soomana har'aati. Jalqaba isarraa qabxii sadii gaafa qadaraa san Muusaa Fir'aawni siin ajjeesaa akka quwattuufiin irra deebi'aa beeku. Waa takka malee galin irra waan waraabu kanarra ati waraabuudhaan sirraa fedhaa bara. Barfaxinuma akkasiitiin isinirra barbaada dararamu jira beeku. Qadara hogguu yaadattu akkasi yaadadhu. Karoora baaftee si harkaa badu akkasi yaadadhu. Jiruu qadaaddee afaan irraa wallaalte akkasi yaadadhu. Gaafa huma Rabbi dawaa qabaaf jettee Rabbirra kaayatte hoo gaafa Muusaan Rabbi kadhate yaadadhu. Hogguu sirraa qeebale hoo Muusaan arra tanaa jee soomane arra soomana qabdaami tana yaadadhu. Allahumma اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وآخر دعوتي أن الحمد.